الإسلام، وتفضل علينا بالهداية للإيمان، ووفقنا للصيام والقيام. نحمده سبحانه ونشكره ونستغفره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والعلن. عباد الله، وها نحن اليوم نعيش فرحة العيد، فأبشروا وبشروا به، وليدخل بعضكم السرور على بعض. إنه العيد، إنه يوم الشكر لله على هدايته وتوفيقه وإتمامه للصيام والقيام. Obboleeyyan kiyya, Rabbii keessan sodaadha. Olillee qabdanii, gadillee qabdanii, har'i duniyaa, bor aakhira. Rabbii keessan sodaadha. Obboleeyyan kiyya, nu har'a guyyaa gammachuu, guyyaa mirqaanaa keessa jirra. Gammacha ufillee gammada, waahila keessanillee gammachiisa. Guyyaa iidaati, guyyaa galata Rabbiiti, guyyaa soomnee dhaabannee 30 gadi geeffanne, guyyaa nurraa qeebala jechuu Rabbii keenyarraa kajeellu, guyyaa gaarii, guyyaa Rabbiin kenna guyyaa qiyaamaa كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون بما أسلفتم في الأيام الخالية. Nyaadhaa, dhugaa, dasii nyaadhaa ka jedhuun, waan guyyaa azura dabre duniyaatti dabarsitaniif. Mujaahid ibnu Jabrii, darasaan Abdullah ibnu Abbaas, maal jedha? Guyyaan isaan azura dabarsan suni guyyaa soomaa ka booqa oolanii, ka dheebuu oolan kana jedha. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. معاشر المؤمنين والمؤمنات، إن يوم العيد يوم فرح دنيوي. Guyyaan iidaa guyyaa gammachuu addunyaati, guyyaa har'a duniyaa irratti namni gammadu. Mu'mintoonni dhiiraa ka dubartiillee waan dalaganiin gammadan, dalagaa gaggaarii addunyaa keessatti dalagan, waan wal dorgoman, sooma guyyaa, dhaabii halkanii, waan har'a gaarii dalagatanii khayrii ol kaayatan arguu jiran, gammachuu guddaa gaafa Rabbii isaaniitiin wal gayan. Obboleeyyan kiyya, ummata Islaamaa, namni gammachuu boruu san arguu danda'u nama akka wayita Ramadaana keessa jiru Ramadaana boodallee uf duuban deebi'ine, nama dalagaa khayriin dhiisine, nama hamtuu in dalaginiin jedhama. Intahinaa akka jecha Rabbiin kenna jedhe: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. In diiginaa, waan dalaydan hin balleessinaa uf jalaa jedha. معاشر المؤمنين، ينبغي على المؤمن فيه ألا يفرط في التزام أوامر الله. Namni Islaama ta'e, ka dhiiraa ka dubartii, ajaja Rabbii lash godhuun qabu, waan Rabbii irraa dhoogge lash godhuun qabu. Ajaja Rabbitti dalaguu qaba, waan Rabbii irraa dhoogge irraa dhooggamuu qaba. Khayriin teesirraa qeebalamuun wanni beekamu yoo hasanaa dalayde boodan hasanaa biraa itti dabalte, yoo hamtuu dalayde duubaan hamtuu biraa itti dabalte, sirraan qeebalamne. Khayriin khayrii waamti, sharriin sharrii waamti. Rabbi sodaadha. فلازموا عباد الله. Eeggadha, obboleeyyan kiyya. Duraan arraba eeggattan, naman arrabsitanii, naman hamattanii. Ija teessan eeyda waan badduun laaltanii, harka keessan eeyda waan badduun qabattanii. Ammallee sanuma gammachuu itti aanu, gammachuu guyyaa qiyaamaa argatuudhaaf yoo itti fuftan, gammachuu iidaa argitan, gammachuu guyyaa qiyaamaallee arguu jirtan. Tawbaa keessan itti fufaa, sodaa Rabbii keessanii itti fufaa, waan Rabbii isin irraa dhoogge irraa fagaatuu itti fufaa, jannata Rabbii argattan. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Gammadaa tola kiyyaan, rahmata kiyyaan jedha. معاشر المؤمنين، من أعظم العبادات التي أمر بها، أبا عبادة jabduu itti ajajamne keessa walii fixatu, araara iddoo obboleeyyanitti argamsiisu, wal jibbuu dhabu, wal kutuu dhabu, addaan baduu dhabu, addaan walirraa duyda walitti galuu dhabu. Namni duraan wal dhabillee, ka dur wal hin dubbifnellee, guyyaan iidaa guyyaa wal dubbisanii. Rabbii keessanii jedha, fixadhaa, wal dubbisa. عباد الله، ربوا أبناءكم. Ilmaan teessan guddisa, jaalala Rabbiiti irratti, jaalala Rasuulaati irratti, adaba Islaamaatiin adaba. Gaafa isin duniyaa tana keessaa deemtan, haadha abbaa kennaa jette isinii kadhatti. Yaa dubartii Islaamaa, yaa dubartii Islaamaa, isin mana barumsaa. Maatii keessaniiti. Isin toluun hawaasni keessan tola. Isin baduun hawaasni bada. Hawaasni yoo tole ummata tola idnii Rabbiitiin. Yaa jara dhiiraa, dubartiin miidhinaa, dubartiin tuffatinaa, waan isiin hin dandeenye irran kaayinaa, ufii gaditti hin yaadinaa. Khayrukum khayrukum li ahli, caalan keessan caalaa keessani warra isaatii jedhan nabiyyiin keenna. عباد الله، المبادرة المبادرة. Obboleeyyan kiyya, ariifadha, ariifadha. Qadaa sooma isin irra jiru, udhriin namni qadaa sooma gootan guyyaa qabdanii, yoo udhrii wahii qabaattan malee duubatti hin deebisinaa. Udhrii gootin yoo taate malee sooman akharsinaa. عباد الله، ولا تفرطوا صيام الست من شوال. Bultii ja'an ji'a sheexoollee sooma isaa lashin godhina. Sooma, sawaaba isinii qaba. Namni Ramadaana 30n soomee bultii 6 ji'a Shawwaal irraa itti dabalate akka nama waggaa guutuu soomeeti. أيها المسلمون، وأحسنوا الظن بالله. Obboleeyyan kiyya, ammallee yaada Rabbii keessanitti tola. Dhaabii kiyya, beela kiyya, dheebuu kiyya Rabbi narraa qeebala jechutti yaada. Rabbi hadiisa alqudsiin keessatti: "أنا عند ظن عبدي بي." Amma akka gabrichi kiyya itti na yaadetti jira jedha. Narraa qeebala jechuu yaada, Rabbi isinirraa qeebala. إخوة الإيمان، اعتنوا بالقرآن. Qur'aanatti yaada. Akkuma wayta ji'a Ramadaanaa keessa qaraatan qara'a. Qur'aana hiika isallee bara, qaraatii isallee tadabbura godha, ittillee hojjadha. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Qur'aanni karaa bareedatti nama waama. Yaada keessan jabaa Qur'aana Rabbii godhadha. Qur'aanni dasii ija teessanii haa tayu, bal'inna qoba keessanii haa tayu. Akkuma wayta Ramadaanaa jabeessa. فداوموا على الفرائض. Waajiba irratti jabaadha, sunnaallee dalagadha. Yoo soomni Ramadaanaallee deeme, soomni sunnaa nurraan deemne. Yoo taraawiini galgala salaannullee nurraa deeme, dhaabin halkanii nurraan deemne. Waggaa guutuu jira. Sadaqaalleen dhiisina, zikriilleen dhiisina, du'aayiilleen dhiisina, soomalleen dhiisina. Ajri isinii dabalama. Jiini 11n hafellee yeruma dalagaati. Islaamni wayta dalagarraa qullaa ta'uun qabu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، واغفر لنا زللنا وآثامنا، وثبتنا على طاعتك، وارزقنا السبق إلى مرضاتك، وأعز الإسلام وانصر المسلمين، وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، إنك قريب سميع مجيب الدعوات. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، وانتقم من الصهاينة المجرمين، ورد الأقصى الجريح إلى حوزة المسلمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والغلاء. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أعد علينا رمضان وعيدنا عيدا، واجعل عيدنا عيدا سعيدا وعملنا صالحا رشيدا، وأعد هذا العيد علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، وكل عام وأنتم بخير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.